Ati eenyunni? Nama gariif bareedaa, gariidhaaf fokkataa, gariidhaaf hayyuu, gariidhaaf wallaalaa, nama gariif goota, gariidhaaf dabeessa, nama gariif abdii, nama gariif immoo diina, gariif saahiba, gariif bira darbeetu abbaa, gariidhaaf obboleessa, gariidhaaf rifaatuu, gariidhaaf naasuu, gariidhaaf qabeenna, gariidhaaf immoo dhaba. Kanaaf ati bakka meeqatti ciccitaa oolta? Kan ta'uu qabu hunduu waan yaade, waan barbaade haa jedhu. Ati immoo waan si barbaachisu, waan sirraa eeggamu ta'uu yaali. Hin taane taanaan hundaafuu uf qoqqooddee, uf cirtee kaayyoon, galmi, karoorri ati bakkaan geettu tokko illee hin jiraatu. Ilmi namaa akka ofii barbaadetti hiikkata. Barbaadu sheeka si godha. Barbaadu sheeyxaana si godha. Barbaadu mootii si godha. Barbaadu gabra si taasisa. Ilmi namaa hundinuu waan qabu gadi kenna. Ka tola kennus tola harkaa qaba. Kan hammeenya kennus hammeenya harkaa qaba. Waan inni hin qabneen ganama galgalatti mataa isaa garagalchuun hin barbaachisu. Ka kheyrii dalagu kheyrii san harkaa qaba, kheyrii dalaga. Ka ma'siyaa dalagu, ka sharrii dalagus isii harkaa qaba. Hunduu qabeenna isaa irratti hundaa'ee waan qabu gadi kenna. Nama waan qabu gadi kennu waan hin qabne fidi jechuuniin hin barbaachisu. Ati immoo wanni ati qabdu sun maalinni kan jedhu laaluun sirraa barbaachisa. Kanaaf waan qabdu hisaaba godhi. Khayrii taatu facaafadhu. Sharrii taatu namarraa qusadhu. Ilaalcha namaatiin kaayyoo kee, karoora kee, galma kee kan manaa baateen faallaa deemtee namaafis, ofiifis, maatiifis, biyyaafis osoo hin ta'in akka karatti hin hafne uf eeggadhu, uf qusadhu, uf argadhu. Waa baay'ee dhabde, waa baay'ee barbaadaa turte. Waan barbaadde hedduu isaa argatte. Hedduu isaa barnoota dhabde, barnoota argatte. Gootummaa dhabde, gootummaa argatte. Hayyummaa dhabde, hayyummaa argatte. Kana hunda argachuudhaaf immoo kan si gargaare of argachuu keeti. Namni of argate waa hunda argata. Namni of hin argatiin qabeenyas, beekamtiis, beekumsas, mootummaas, gootummaas tokkooyyuu gonfachuu hin danda'u. Kanaaf of argadhu, namni of argate waa hunda argate jedhamee beekama. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.